السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمار كفوني كبجمتو تابي جالتن توتا هردفتو تقوما ميديا جلات يرقم تام دكيسنيو بقى جراتني بقى يوانا جيستن هذه سيسيني دفين جرا بقى نقاول التدبني وروني أراد نوتي دبلا ما جرتن ما تيكي نتا نوتي دبلا ما سنين جنة وروني دوران جرتن مو لايكي وچو كومنتي اللي ببرسا سنين جنة بقى قمدن بقى قمدن إيقا قمد جمالي يكا إنجنة في تبا باميلا biyyoolessaa rimiddii caajalatti kan ramadamte Saudi Arabiyaan mootee jirti biyya dura Qatarrii waamuus irratti gaddinullee ilaallee Qaxariin deeggarree sababa si wantoota adda addaa hojjettee fi ilaallee deeggarree gubannee aannammee kan nu qabbaneesse garuu guyyaa addaa taphaa rimiddii caajalatti ramadame keessatti Saudi Arabiyaadhaa fi biyyoonni akka Poolaandii fi Meeksikoo Saudi Arabiyaa jalatti ramadaman kuni Meesii wajjiniin Saudi Arabiyaan yeroo jalqabaatti Meesii wajjin taphatte biyya Meesiin akkuma beekamu mootii kubbaa miilaati. Immoo hamaa jedhame ijoolleen kan keenya tilmaama adda addaa keessa galchuudhaan yoo ati moote jechuudhaan akkasumallee ani Oromummaan ofirraa galcha ani Oromoo miti kan jedhullee sooshaal miidiyaa irratti barreessaa oolanii akkasumallee isinii galchuun ni danda'a sooshaal miidiyaa irratti ani Oromoo miti jechuudhaan akkasumallee yoo Meesii Saudi Arabiyaa yoo isin Meesii moote jechuudhaan waan baay'ee jedhaa turani. Kamiifuu nuti ijoollee silaa isin ilmaan Arabaatti nuun jedhanii jiran waan ta'eef baga gammaddan isiniin jenna. Baga gammannee dhugaa biyya Qatar mo'amtee akka Saudi Arabiyaa mo'amte taanaan ofiitti keessa galama. Biyyoota kubbaa miilaatiin jajjabaa jedhanii Arabniin fi Afrikaan baay'ee jajjabaa miti kubbaa miilaatiin ijoolleen keenya gugurraachi kan keenya ijoolleen Saudi Arabiyaa taphatan gugurraachi ilmaan Oromoo akka kanaan fuudhanii laa 2-1 gixximitti godhamee jira. Maashaallah tabaarakallaa daqiiqaa 48 irratti gixximitti goote gareen Meesii daqiiqaa 10 irratti tokko gixximitti godhate ummanni akka jiruun barreesse kalas silaayyuu kana eeggataa jira waan ta'eef tilmaama baay'eetu jira jechuudha. Achirraa ka'ee 48 irratti Saudi Arabiyaan gixximitti goote akkasumallee 54 akkasuma gixximitti goote tapha bifa ajaa'ibaatiin eegamtanaa carraa hin arganne boqonnaa booda Meesiin kubbaa bakkeedhaa deebisuu malee carraa goolii hin arganne jechuudha. Du'aayiidhaan bismillah maaliif jennaan maqaa rabbiitiin jalqabamaa jira bismillah jedhamaa jira wanti maqaa rabbiitiin bismillaadhaan jalqabame yoo akkam jabaate illee wanti kana olii hin jiru jechuudha. Akkasumallee namoonni baay'een carraa kanatti fayyadamuudhaan dhageettii godhatee jira kubbaan miilaa uummanni islaamaa dammaqee bakka jiru yaa rabbi jedhaa ture jechuudha. Uummanni islaamaa akka inni kamiifiyyuu Meesiin moomuun baay'ee itti gammadame abbaa kubbaa miilaa akka geeba meeqa tarka jira waan ta'eef Meesiin akkasitti gaa Saudi Arabiyaadhaan gittim waan ajaa'iba namatti ta'e amma akka itti gadi baanuu hin qabnu karaa nutti cuccufamee jira. Saudi Arabiyaa yeroo jalqabaatiif maaliif yeroo jalqabaatiif kubbaan miilaa biyyoota Arabaa keessatti taphni geebni yookaan istiidiyeemiin qopheeffamee biyya Arabaatiif kenname. Lammaffaa irratti Saudi Arabiyaanis yeroo jalqabaatiif warroota gurguddatanii wajjiniin taphattee mo'amtee carraa kan argatte hundi jara jaarsaaf durba hundinuu Suudii fooq jedha karaarra deemuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafuu baga gammadanii dhugaa baay'ee gammadee fi ijoollee keenya mana hidhaatti miidhanullee kamiifuyyuu gammaduun hin baay'ee bareessaadha. Ijoolleen kan keenya warroonni ana isinirraa muraa ofirraa muraa Oromummaan ofirraa galchaa jedhaa jiranii akkasumallee kun asii isinii wangalchaa sinna biratti. Ahmad Borishoo maal jedhe duraan Meesiin isinitti agarsiisu jedhee dura ture nari fadhee kan hin isaa waan deeggarra warra deeggarsa kaanee Meesiin karaatti nu gatee kuteera. Kubbaa miilaa kana irratti baay'ee taajjabbii ajaa'ibaa isaa fidaa jiran. Maarree kubbaa miilaa nama ajaa'ibuu nama daruutu an Oromummaa narraa fuudhaa jedhe faa jiraan illee badaa waan jenneeyyuu. An dhugaan mo'ani jedhaan ture. Kasaaraa gallee raga. Akka waan eegalee beeku har'umaan eegalee har'uma fokkisee gale. Biyyi Qatar miliyeena 2.9 kuni nama miliyeena 5 keessu dachaadhaan keessummeessite. Amma Finfinnee miliyeena 5 waayee miti 8 akkasiiti. Isiin immoo miliyeena 2.9 taatee nama miliyeena 5 keessummeessuun dikkeettii miliyeena 3 ol akkasitti galchite jechuudha. Istiidiyeemiin siinii hojjete istiidiyeemii 8
saddeetan sana keessa lama moo tokko malee hin qabdu. Saddeetan iyyuu kan aaraa ijaarame kan tekinooloojiidhaan illee fuudhamu booda fuudhamudha jechuudha. Tekinooloojii warroota biyyoota gurguddatan kan akka Awurooppaa fi Ameerikaa dachaa sanaan kan waggaa 35 tilmaamamu 35 tilmaamamu hojjette jechuudha. Maallaqa yuuroodhaan gad dhangalaafte. Istiidiyeemiin siin tokko gara 60,000 gara 40,000 waan akkasiitiin jechuudha. Istiidiyeemii ajaa'iba isaa kan hojjette hayyuu islaamaa islaamummaan maal akka ta'e jedhe amantaa isiitiin wama hundaan alkooliin akka hin galle amantaa islaamaatiin nama bulchite qaxarii. Kanaafiyyuu wallaahi uummanni islaamaa mo'achuun baay'ee namatti tola. Qura'aanaan immoo bifa ajaa'ibaatiin jalqabame. Kanaafiyyuu baga gammaddanii baga gammannee gammachuu kanarratti namoonni baay'een wantoota baay'ee jedhaa jiranii. Suudii fooqa jedhaa jiranii. Akkasumallee namoonni yaada jiraa dhuunfaa isaanii babarreessaa jiranii. Kamiifiyyuu baga gammannee Suudi Arabiyaa baga gammadde baga irraa aantee jaartiin kun amma gadi ba'uu hin dandeenyu. Ganama maal taane? Ganama yoo meesiin mo'attee jette nuun lolti jenneetii dhokataa oolle. Yeroo guyyaa lafti dhiyee jedhe immoo egaa Suudii asrii boodaati. Gammachuu jalaa duran buunu jennee nu kabalti jenneetiin jennee mana taa'aa jirra mana keessa gadi babaan jirru. Kanaafuu baga gammaddee baga gammannee siniin jedhaa hedduu galatooma. Maashaallah baarakallah maashaallah baarakallah maashaallah maashaallah baarakallah maashaallah baarakallah maashaallah banamee guyyaa kaleessa ajab jedhe takkaa waan takka kanaa dhagaamee hin beekne isaa nama mudhii gadi hin jirre jechuudha. Obboleessi keenya sun filatamee akka islaamummaa walqixxummaa qabdu nuu ibsee jechuudha. maal jechuu qara yaa ayyuhannaasu innaa khalaqnaakum min dhakari wa unsa waja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila litaarafu inna akramakum inda allahi atqaakum jedhe inna allaha aliimun aayaatuma kana kuftee qara jechuudha. Ma yaa ummata nuti dhiiraaf dubartiirraa isin uumne akka wal beektanuuf jecha the whole world. I remember even after hearing the call, instead of seeing another way, we dismissed it and demanded. Rabbiin biratti irra kabajamaan keessan isa Rabbiin sodaatu jechuudhaan suuratul Hujuraatiin bifa ajaa'iba ta'eedhaan nu qara'e jechuudha. Kunoo viidiyoo isaallee nu galcha jechuudha. Kana jechuun warra saal tokkee jedhanii deeman sana dura dhaabbachuu irratti bifa gaariidhaan agarsiiftee jirti jechuudha. Uummanni kun uummata miliyoona 2.9 ajaa'iba. Kan isin keessumme dikkeettii dhumti qofitee dhumti miliyoona 3 ol akkasii jedhamaadha. Akkasumallee namoonni isin keessummeessuudhaaf immoo istiidiyeemii galchuudhaaf immoo qophoofteetti nama miliyoona 5 jedhan. Akkasumallee hayyuu islaamaa shoror keessaa jettee addunyaan itti murtee Dr. Zakir Naik achirratti affeeramanii jechuun yaada isaanii akkasumallee ergaa dabarsanii jiranii quraanaan taananii jedhanii namoonni baay'een gara islaamummaatti dhufanii jiranii nama sammuun isaanii fagoo addunyaa kanarra dabarsee yaadu nama cimaa addunyaan kun qabdu keessaa isa tokkodha inni illee achirratti affeeramuudha. Akkasumallee wanti irraa baratamu guyyaa kaleessaa qabxii muraasaa na ajaa'ibsiise keessaa viidiyoo dhophiidhaan gaggalchee isiniif hanqa kan keessaa islaamummaan maal akka ta'e addunyaadhaaf ibsuusiiti jechuudha. Islaamummaan maal akka ta'e jedhee bifa hedduudhaan ibsuudhaaf sochii baay'ee taasiftee jirti. Akka inni wal qixxummaa ta'e jedha akka rabbiin litaa'aarafuu akkasii wal beekanuu fi gosa isin keessa keenya malee akkasiin fakkeenya Awurooppaa Ameerikaa akka jedhamanii akka wal beekamuudhaaf akkasumallee rabbiin dhiiraaf dubartiirraa isin uume kan sanarraa kan kanarra caalu immoo nama rabbiin qofitee sodaatu rabbiin biratti fudhatama qaba jechuudha. Addunyaan kun shoror keessaa jettee nama seenamtuudhaan baamte akkasumallee nagaa akka ta'e jedhee ibsitee jirti. Islaamummaa keessatti namni kamiyyuu kan waliin caalle namni kamuu waliin caalle nama meeqa tahfiza meeqatu jiru gurbaa mudhii hin qabne sun sheeknichi sun quraanaan nu bane jechuudha. Yaa ayyuhalladhiina aamanu jedhe yaa rabbii warra rabbitti amantan. Biyyoota anatu caala jedhan biyyoota anatu caala jedhan fakkeenya Awurooppaa Ameerikaa wanti jarra akkasii waan caafe addunyaa
waancaa addunyaa qopheessaa turan jara sana irratti illee akka biyyi xiqqoon kun miliyoona 2.9 kun akka caaltee jette. Waggaa 35 asuun waan hojjetame jedhan. Isa kana dachaadhaan waancaa yeroo torba hojjetame tilmaama jechuudha. Birrii siin baafte, istiidiyeemii si dhumti siin baafte, maallaqa siin qabdu, qabeenya siin qabdu, maasha Allah tabaarakallah. Wallaahi rabbiin dura buutoo si godhu ammallee rabbiin biyya kana Araboota warra bulchuun waa taasisu. Afrikaanii fi Arabni taphaa fi xiqqoo silaa fi naqabanii. Tapha kana irratti baay'ee kan namatti toludha. Afrikaa keessaallee Saadiyaamiin illee mucaan keenya illee tapharraafee jira, barreeffama dheeraa wayii barreessee ture adda. Maammas Saalaa immoo waan nama ajaa'ibu keessaa dhaqee dhiira durbisee ka'ee amantaan isaa akka hin eeyyamne shamarratti dhiidee jira. Sanarraan illee faarfamaa jira. Kanarratti istiidiyeemii kana haala kamiin ijaarte kan jedhu viidiyoo gaggabaabsinee bira keenya ilaalla. Istiidiyeemii 1 hanga 8 obbira kaayetan viidiyoo irratti riyaakti godha hanga egaa biyyoota amma yowanaa waancaa addunyaa geeba qopheessan keessaa kan maallaqa guddaadhaan yeroo ajal qabaatiif maallaqa guddaa baase biliyeenaraan hojjetee jedhee qaxar duwwaadha jechuudha. يا أمة فانك أنا دعو أبولي ونيرا كان دوبرتي تاو كان كما يوفقو تاو سلام تانكو كل سران سناقو السلام عليكم ورحمة منه وبركاته من الله تعالى أرقني إرقما جالا يا ربي ألتهي وأنت قرر موتي وني الدنيا خيرا يا الله رحمتنا كن يسبرا عدد مخلوقا برا وبهارا رحمتك قارن جنة ولرا أجرات يوبو نبي غنيرا قانون دبلقه أهل صحابرا مؤمن تون درا نساء ورجالا أرقن إرقما جالا نوكي ربي